Ijaarsa ijaarsisaan jedha. Ani magaalattiin dhaladhee magaalattiin guddadhe, garuu warra akaakayyoota giraa kiyyaa magaalatti salaata juma'a salaatuuf dhufan, salaata iidaa magaalatti salaatuuf dhufan. Ani yoo Rabbiin fayyaa naa kenne, yaa Rabbi umrii na dheerasi, yaa Rabbi fayyaa naa kenni, warroota masgiida karaa dheeraa dhufan kana masgiida ijaaraaf jedheetiin baadiyyaatti nan yaada, nan hawwa. Yoo masgiidni magaalaa keessaa diggame ani kam ijaaruuf deema? Jazakallah khair. Abshir abshir namaati. Qalbiin na cabtee jirti. Nurraa dhorka munaafiqoota kana. Warroota amantaa Islaamaa qabatee kaafira jala deemu nurraa dhaabaa. Adii uffannaa, adii dubbannaan sun soba. Har'a maqaa Silxee fi maqaa Arabaa nuu kennaa jiranii. Nurraa dhaabaa. Afaan beetaniin itti nurraa himaa warroota san. Oromummaan anaaf homaati miti. Islaamummaan naa dursa. Qur'aanaa ciccire. Masgidaatu jige. Musliima maqaan isaa Mahammad Abdallaa Ibraahimii kanniini Faaxumaaf Khadija kana jechaa jira. Nuti Islaamummaan Musliimni obboleessa Islaamati eega ta'e maaf wal qoqqooduun dhufe? Keessaafuu nuti Musliimni Oromoo har duraan maqaa jijjiirate amantaa jijjiiradhu maqaa jijjiiradha jedheetiin maqaa jijjiirataa ture, duris seenaa keessa jira, dhagahaatis guddanne. Amma har'a hijaaba baafadhaan dhufte, masgiida diiguun dhufe, kan duriiti fi kan ammaatu takkaa miti. Gaafa diinagdeen keetillee akka si kuffisaa jirus hubadhu. Oromoon, Musliimni Oromoo, hubadhu akka dinagdeedhaan nu kuffisaa jiran. Jimaa Harargeetirraa, Arsii fi Arsii irraa qamadii fi garbuun diinagdeedhaan kufuutti jira. Baale irraa fudhadhaa. Waa hunda irraa diinagdeen nu kuffisanii boru gaafa Islaamni iddoo Musliimni itti baay'atutti kuffisaa jiran diinagdee. Gaafa diinagdeen kufe amantatti dhufan, beelofteetiniin amantaa jijjiiratta. Akka durillee maqaa jijjiiratuun hin jirtu, dirqiin sitti deemanii. Gaafa sana of ilaali. Akka har'a dubartoonni keenya anaan wal qabatee muuziqaa haarawa bahu ji'aa fi torbaaniin eeggannee miidiyaarra uttaallu kanaa miti. Bu'aan nuti buusne kinoo kana, masgida diigsifne. Dargaggeessi keenya amantaa ofii Qura'aana qara'uu dhiiseet, hadiisa fi Qura'aanatti buluu dhiiseet, muuziqaa haarawa dhageeffateetiin jala fiiguu eegale. Har'a masgida diigsifne, harka waliin dhoofne. Ani wantiin jechuu barbaade, Sheek Riyaad Gammada, baarakallahu fiikum, warroota Ormummaan sujuuda taateef kana, qiblaa taateef kana nurraa dhaabsisa. Afaan beetaniin itti nurraa hima. Nuuf anaaf Oromummaan akka mataa kiyyatti anaaf Oromummaan anaaf homaattuu miti. Anaaf Islaamummaan naa dursa. Akkas. Anama fakkeenyaaf ani Arsiidha, ustaaz. Yoo Rabbiin jedhe masgiida ijaarsisaan jedha. Ani magaalattiin dhaladhee magaalattiin guddadhe. Garuu warra akaakayyoota giraa kiyyaa magaalatti salaata juma'a salaatuuf dhufan. Salaata iidaa magaalatti salaatuuf dhufan. Ani yoo Rabbiin fayyaa naa kenne, yaa Rabbi umrii na dheerasi, yaa Rabbi fayyaa naa kenni, warroota masgiida karaa dheeraa dhufan kana masgiida ijaaraaf jedheetiin baadiyyaatti nan yaada, nan hawwa. Yoo masgiidni magaalaa keessaa diggame ani kam ijaaruuf deema? Jazakallah khair. Abshir abshir namaati. Qalbiin na cabtee jirti. Nurraa dhorka munaafiqoota kana. Warroota amantaa Islaamaa qabatee kaafira jala deemu nurraa dhaabaa. Adii uffannaa, adii dubbannaan sun soba. Har'a maqaa Silxee fi maqaa Arabaa nuu kennaa jiranii. Nurraa dhaabaa. Afaan beetaniin itti nurraa himaa warroota san. Oromummaan anaaf homaati miti. Islaamummaan naa dursa. Qura'aanaa ciccire. Masgidaatu jige. Abshir namaati. Kanumaan isiniin jedha, baarakallahu fiikum, ulfaadhaa. Hin dhabamu, kun eessallee hin jira. Inshallah obsumaan bira lufna. Liannahu uguruu hin ga'u. Kaleessa gaafa samoona dudubbataa tureen dheengadda gaafa sinoodosiin Oromoodha Amaara irraa ba'u, dhimmi dhimma amantaa osoo hin taane dhimma siyaasaati jennaan ijoolleen teenya ta Islaamaa kaatee waliin dhaabbatte. Ijoolleen Islaamaa guyyaa seennee wanni walii dhaabbatteen maali jennaan, ummanni kun qe'ee ofii keessa jira. Afaan kiyyaan waa wal barsiisa jedhee, afaan kiyyaan nama barsiisa jedhee balleessaa biratti hin argine. Kanaaf biraa dhaabadhaa jedhaanii turan. Ammas sanuma inshallah hedduun namaa akka hedduu dubbachuu danda'anii nu kanaaf bakka hin kennin. Namoota hanqoodha. Hedduun ammoo ijoolleen kiristaanaa, ijoolleen Islaama hin ta'in kaleerraa hanga addaa nu waliin booyaattu, nu waliin hanga xumuraa nutti illee bilbilaa, yoo mawwaa coollee ka jammartan taate awwala lubbuu keenna kennina ijoollee jedhaattutu jira. Tokkoofuu tokko dhiifnee biruma lufuutu homaa miti. Homaan fidanillee ammoo waan tokko isinitti himaa. Masjida diiguudhaan, Islaama ajjeesuudhaan, wallaahi Islaama baay'essuu fi jabeessuu ta'a malee Islaamni hin laafu. Kana beeka. Tana durallee seenaa irratti illee biyyattii teenya biyya Itoophiyaa keessatti yeroo dheeraa diinii maaliin guddate beektu? Yoo mataa muruuf ta'an akkuma baarzaa fi hedduu ta'ee marga. Kuni waan jiru. Kanaaf inshallah abshiraa, moraaliin isin hin tuqimin. Ijoolleen teenya kanneen argitaniiti. Isin qabsoo keessan, mormii keessan hamma xumuraatti bufaa. Wallahi, wallahi, Rabbi gaafa gartee ruuhii teenya uumerra rizqii teenya dhabneellee hin beeynu, hin dhabnullee. Tawakkaltu dhaabadhaa. Waa'inillee wama dandeettaniin, wama harkaa qabdaniin, wanna qabdan guutuu dhaabadhaa. Gartee ma cal'isu nuu toltu jechuu bar. Yoo cal'istee iyyuu bar sadaqaa, yoo gartee waan gaarii dubbatuu hin dandeenye jechuu. Kanaaf namni garteetiin shahaadaan isin dhaqabde guutuun masjiidaaf sagalee ta'a, Qur'aanaaf sagalee ta'a. Ummata garteetiniin nu dura kaayameetiniin wanna isaan dhiibaa jiru waa meeqa keessa obsanii, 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 obsanii akkasitti ta'aa jiran kanniin illee jabaadhaa, jabeessuu qabna. Warra majlisaallee gaafa dura aangoo kakachiisanii waan an siin jedhe tole naa jettaa jedhaniini, odoo Qur'aana hadiisallee beekan, ummatuma kan akka gaaritti zulmii keessaa baafna jedhanii tole jedhanii fi itti seenanii akkasittu obsaan obsaan har'a gayanii, har'a gartee masjiida kan isaan diqqeessuuf isaan irratti diiganii. Kanaaf wanni gartee nuti godhuu qabnu guddaan Rabbii keenya kadhachuu. Wanni guddaan nuti godhuu qabnu Rabbii keenya kadhachuu. Wallaahi, الدعاء سلاح المؤمن jedhan Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Meeshaan guddaan keenya waraana ammaa Rabbii keenya kadhanne. Warra garteetiin mala nutti malu guutu yoo dhaabattee nu malte, Rabbi تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يا رب أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد سواك. يا عبادك يا رب، نحن عبادك يا رب، أنت حرمت الظلم على نفسك. يا رب، يا الله، امنع عنا من يظلمنا. يا رب، يا رب، ادفع عنا الظالمين بالظالمين. يا رب، يا رب، ظالمة ظالمة اسمها نور ديبس. يا رب، يا رب، يا الله، يا رب، يا الله، يا رب، انصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا. يا رب، انصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا. يا حنان يا منان، يا مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم زلزل بهم الأرض يا الله، اللهم زلزل بهم الأرض يا الله. يا رب، إنك أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فلا تردنا خائبين. اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم، اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم يا الله. اللهم أرنا عجائب قدرتك، اللهم أرنا عجائب قدرتك يا رب. يا رب انصرنا، يا رب انصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا. يا الله، يا حنان، يا منان، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمها، برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونختفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الخير. إن شاء الله نعم براتي جرادة برسا أستاذ، بارك الله فيكم.